Si haa ga'u nagaan koo kan onnee irraa madde kabajaaf jaalala qulqulluun dabaalamee tulluu qaxxaamuree galaana addaan hiree gaara jibbaa uree bubbee adda facaasee gufuu of duraa kaasee koronaa harkaa miliqee qilleensumarraan hiqee bakkuma jirtutti si haa ga'u. Akkam jirtuu bareedduu koo nagaa keedhaa fayyaadha miti ani nagaadhaa galata rabbii. Waan yaaddoon kee na qal'ise malee akka muka kibriitaatti nan nyaadha natti hin goru nan dhuga natti hin goru namarraa kophaa na baasa yaadaan halkanii guyyaa na dhamaasa falasaa wallaalee ol ilaalee gad ilaalee tarii ati falanaa dhaayittaa jedhee gara kan keetti dhufe eegaa maarree waa malee manneen aaru akkuma jedhan waa malee mana kan kee hin dhufu waan mana kan kee dhufee tokko tokkoon adda baasee sittan himadhaa akka obsaan dhageessu abdiin qaba bareedduu koo. Anis akkuma namoota kaanii waanan ana keessa jiruu fi waanan ofii koo keessa jiru ija jabaadhee sitti dubbachuuf murtee dhumaa irra gahe. Akkuma jaalalli hidhaa waan hundumaati jedhamu anis hidhaa jaalala kan keetiin hidhamee bobbaa gala dhabaa jira. Obsees dhoksees hiikamuu hin dandeenye. Bilbilli onnee koo bilbila onnee keetti si'a dhibba bilbilus hin gaafatu. Jaalala keetiin hidhamaa ta'uu koo hin barree natti fakkaata. Bilbilumoo dhiisuu utuun jedhu halkaniif guyyaa addaan wallaaluu kooti. Isa dhumaa kan siinis ofiinis jedhu hidhaa jaalala kanaa keessaa na hiikuu kan danda'u tokko yookaan inni jalqabaa suma akka ta'edha. Kanaaf bareedduu koo onneen koo jaalala keen eelaa jirtu kun si dheebotti. Si feeti, si dharraati, si barbaaddis. Ani hidhaa jaalalaa kana keessaa na hiikuu kan danda'u eenyullee osoo hin taane si qofa akka ta'e guutummaa eenyummaa koo amansiiseera. Ani erga gaafa si argee eegalee kanan yaadu akkamitti akka si argachuu danda'uu fi onnee koo jaalala keen hubamtee jirtu yoom akka dharraa ishee baatudha. Tarii maraatteerta fayyaa hin qabdu yoo kanaan jettus anaaf si malee jireenya hiikaa naaf hin qabu. Dubara hedduutu dirree sooshaal miidiyaa kanarratti argaman keessaa kan ijji koo miseejjii ishee eegaa ooltu garuu kan onneen koo filattu si qofaadha. Kanaafuu hidhaa jaalala kee irraa na hiikuu akka qabdu yaada koo gabaabsee si ibsuu barbaade. Xiyyi jaalala keetii onnee koo na didee onnee koo tarsaasee bakka lamatti hiree teessoo taasifatee sombaaf onneen gidduu gaafa akka kanniisaa suutuma na hedduu keessi koo madaa'ee qaamni koo laalatee garaan koo didee suma na jaallatee waabeen hin ceesisuu galaanatu guutee si malee hin jirtu tan qalbii koo fuutee si malee hin jirtu tan qalbii koo fuutee waan anan keessa jiru na hubadhu waan tokko naan jedhee naan dubbadhu siin jedha. Ashamaa akkam jirtu kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota chaanaalii koo nagaa isin gaafachuu hin daganne akkam nagaa jirtu. Warroonni na barbaadaa turtanii warri na gaafataa turtanis eessatti baddee eessa turte warri jettanis galatoomaa. Akkuma beekamu mana hidhaa jaalalaa keessan ture ammas mana hidhaa jaalalaa keessan jira. Warroota na gaafachaa turtaniin
Egaa carraa kanaan galatoomaa isiniin jedha. Akka sheer gootanii biraan geessan abdiin qaba. Hundi keessaniinuu jabaadhaa. Nageenyi Waaqaa bakkuma jirtanitti isiniif haa ta'uun jedha. Akka du'anitti malee akka kuufanitti hin hafanii jedhu.